Ashhadu. Ashhadu. An laa ilaaha. An laa ilaaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Rasuulullah. Rasuulullah. Wa anna Iisaa. Wa anna Iisaa. Abduhu. Abduhu. Wa rasuuluhu. Wa rasuuluhu. Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Allahan malee. Allahan malee. Rabbiin biraa. Rabbiin biraa. Kan dhugaan gabbaramu. Kan dhugaan gabbaramu. Hin jiru. Hin jiru. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nabiyyii fi. Nabiyyii fi. Ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbii. Kan irraa boodaa tahuu. Kan irraa boodaa tahuu. Ragaan baha. Ragaan baha. Iisaanis. Iisaanis. Ergamaa fi. Ergamaa fi. Gabricha Rabbiiti. Garbicha Rabbiiti. Maashaa Allah obboleettii baga Rabbiin si deebisee karaa sunnaa haqaa irratti Rabbi si deebisee. Akkuma reefu si dhaame amma booda waa barachuu qabda namni yoo qaraxiitii qullaa ta'e ka barbaree qabullee barbaree itti naqata ka shiroo qabullee shiroo itti naqata ka soodallee sooda itti naqata barruu waan bara itti naqata jechuudha. Yoo duraan guutuu ta'e ammoo san keessaa gad fuudhanii gad naquu ulfaata jechuudha. Waan san ta'eef waa barachuuf barbaachisaa asumaan insha Allah abdiin gara guruppii si haa galchu gara guruppii seeniti quraana rabbii qara'ii diinaa irraa baradhu waan isin dhibe amantaa irraa illee yeroo hundaayyuu gaafadha insha Allah akkuma ustaazi keenya dhiyoo dubbatanitti sagantaa fatwaa illee oolumaa illee biyyarra illee qindeessinee jirra waan barbaadan asirratti gaafattaniif fuulduraaf garee shahaadaati irraa waan takka illee hin dhabdanii akkasitti insha Allah waa baradhaa isin jechuu barbaada kanuma.